bakkanutti nageenyanii fi jaalalli rabbiidhaa isinirra haa jiraatu. Egaa sagantaa gabaabaa faayidaa guddaa qabu wantoota hedduu keessaa barachuu dandeessan nama kamiifuu faayidaa qabeessa kan ta'e yoo barbaachisa saganticha kanaan asraaru tarbiyatil abnaa jechuu dandeessu yookiin immoo asraaru tarbiyatil aabaa'i wal ummahaat barnoota haadhaaf abbaa yookiin immoo barnoota daa'imaniifis ta'u hundaafuu kan iccitiilee hedduu keessatti barachuu dandeessan. Ayyuhal ikhwa فماذا بعد الحق إلا الضلال بود قرآن ربيتي بود حقاتي جلنا ملوي جرا بود قرآن ربي دا كن نرتب ايتي قرآن ربي كان انجراد اجتشون ارغنوتي همامي قرآن كان ان على بربادون جلنا ملوي جرا انجرو ابدا ربي نمال جدا فأنا تصرفون ارغبود قرآن كاناتي ارغجتش ربي دا رسول ربي رتبو ايسنتي قد افي الرابرتني لغاف صبع الدنبافتني دكناف إفا ارغا الدباستني أكمت قردو بادي بفهمتره ننجل ربين أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها ربيني وهي قرآن كان يرود بتو مالي في سن قرآن كان هنتين تأليني جدا إيجا نمي توكو أقليك أبا كان جدمو يوان توكو تنتألو دن دهيدا وان في هند كيس سبؤود أبي يرو كم ينجو نموتا واتين تألو دن دهانتو يو أقليك أبان جدام ربي نسمع الجدا أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها سليسان قرآن ربي كان تنتألنو مو قلبي ساني كان الرتي شوفها وهيتو تأجرا جد إيجا وانت ربين قدسي الرتي لولي جد يكون قلبي نما توقع شوفها رجيشون سنو يوم بيتو كان نما هراك الرافونا ناديمو دا نمني قرآن ربي كانت تنتألون دنديني قلبي نسا شوفها دا ولا لا دا إيش قرآن تشوما كان يوشومين أما قرآن يكون جتش ربي تهو إن يولي تأمنا إن يولي نفدتا هانمون مراسني كيسا وان براها جدام مالي معلوم ما قرآن كنا سرت بيكون برواجي ساد أما ورقان كن عديد يون جده الدنيا إسا سرت نبيكما إجان أرجعنا جرا يجورا حقيقة علم اليقيني يجور قرآن كنس نمي تكو غافي وصودي إسي مالي قرآن نكون وصودي دي بي مالي قرآن تشكون يوه إسا بيكتمو إهنيو تسابوسي كنجر أفغافين جراتشون درك أماتا قرآن نكون أكا كتابو تدبرن bakka tokkotti gad hin buune buhiinsi isaa rabbiin biraa immoo hangamitti qoodama yookiin immoo maaliif buhee akkasuma rabbiin kitaabota dabran maqaalee hedduu kenneef garuu qur'aana kanaaf maqaa qur'aana jedhu kenneef rabbiin maaliif qur'aana jedhee jechi isaa guddaa kana waame kan sirriitti adda baasuun intalluudhaaf maalummaa qur'aanaa beekuudhaaf nu fayyadaa jechuudha. Yoo maalummaa qur'aanaa kanatti deebine qur'aana jechuun huwa kalaamullaahi ta'aalaa jecha rabbiiti. Jecha rabbii yeroo jennu qur'aana yeroo jennu jecha rabbiiti. Ragaan nu qabanne maal? وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله تكون مشركاتك يونا جنيا برباد نجاي سقودا هنجين يجرب بيدا جهوت
jecha rabbii hanga dhagahuuti jechuudha. Jecha rabbii dhagahuun kun isa gurraan dhagahan isaa yookiin qur'aana jechuun tamanan qofaa miti. Maalummaa isaa hanga beekutti jechuudha. Hanga fudhatutti, hanga qalbiidhaan fudhatee hojiidhaan argamsiisutti jechuudha. Ulamaan maal jedhanii qur'aana kanaan qur'aanni kun jedhan وكلام الله تعالى المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم قرآن جتشون جتش ربي كالنبي محمد عليه صلوات ربي وتسليماته نجيني ربي لا يسر هاجراته قرآن جتشون جتش ربي نبي محمد الرتي بوه نبي جسون أمر نبيوتا كنتي أكسما قرآن جتشون كان سورة فاتحات جل قبم jalqabni qur'aanaadha suuraa faatihaati. Jalqabni isaadha suuraa faatihaati. Xumurri isaadha ammoo suuraa naas. Suuraa jechuun boqannaa qul a'uudhu birabbi naasiin kan xumuramudha jechuudha. Wantoonni jechoon jalqaba suuraa kanarraa hanga xumuraatti jiru maal jedhamee waamamaa qur'aana jedhamaa jechuudha. Har'arraa maanan qur'aana nu dhiba jedhee si yaadu. Qur'aana jechuun jecha rabbiiti kan nabiyyi Muhammad irratti buufame. Nabiyyichi sun xumura ambiyootaa kan ta'e. Jalqabni suuraadhaa yookiin jalqabni qur'aanichaadhaa suuraa faatihaa jechuun alhamdulillahi rabbil aalamiin kan jennu kana jechuudha. Kanaan jalqabama. Xumurri isaa moo maal? Suuraa qul a'uudhu birabbi naas. Kana keessa gaa suuraa 114 kana keessatti waa'in tawhiidaa sirriitti dubbatamee seenaaleen ambiyootaa, seenaaleen warra kafaranii akkam akka jaritan hundi isaa as keessatti dubbatamee jira jechuudha. Haalli jiruu guyyaa guyyaadhaa, haalli hawaasummaa, haalli daldalaa wanti hundi as keessatti dubbatamee jira. Egaa qur'aanni kun wantoota kana qabatee jira jedhanii itti amanuun maalummaa qur'aana kana beekuu kennaa jechuudha. Qur'aanni kun akkuma kutuba dabranii al tokkotti gadi hin buune. Amma kitaabonni asiin dura dabran tokkichumaan gadi bu'e. Rabbiin seera guutuu, seera bulmaataa godhe fakkeenyaaf kitaaba nabiyyi Muusaa irratti buuse guutuu isaa buuse. Tawraatiin, Injiiliin yeroo tokko buuse. Garuu qur'aanni kun adeemsa keessa bu'e qaba. Maraaxilu nuzuulil qur'aan. Adeemsi qur'aanni kun keessa dabran. Adeemsi qur'aanni keessa dabre saditti qoodama. Hubadhaa. Qur'aanni kun adeemsa sadi keessatti buufamee, xumuramee, alhamdulillah harka keenya jira. Tokko nuzuuluhu ila lawhii al-mahfuuz. Galmee kabajamaa lawhal mahfuuz jedhamutti jalqaba rabbiin buuse. Tokko. Lammaffaa nuzuuluhu ila bayt al-izza fi samaa'i dunyaa. Bootaa kabajamaa wahiitti rabbiin gara samaa dunyaa buuse. Inni sadaffaadha nuzuuluhu ila Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gara nabiyyi rabbiidha buhuudha. Erga nabiyyi rabbii irratti bu'eedha garam dhufe gara keenya dhufe jechuudha. Egaa qur'aanni jecha rabbiiti yeroo jennu ragaalee sirriitti beekuun barbaachisaadha. Sababni isaas yeroon kun yeroo hammaataa fi rakkisaa waan ta'eef. Ragaan qur'aanaadhaa ayat tokko lama. Ragaan qur'aanaadhaa qur'aanni jecha rabbiiti jechuudha. Wanti ragaan qabne qabataman qabu waan ta'eef. Rabbiin maal jedhaa? Innaa naxnu nazzalnaa calayka alqur'aana tanziilaa. Sirratti qur'aana buusnee jirraa jedha. توك لما إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قرآن بوسنيجر إسنرت عكا بيكتنيف حقيقة إسا هو بتاجر برتاجر راجتشون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قرآن نتو بوسي نتو تكساجر كناف قرآن ربي لا رقاك أبتماتين akka bu'e hubachuun beekuun barbaachisaadha. Ayatas sirritti adda baasanii haffazuun barbaachisaa akka ta'e hubachuun dirqamaa isin jechuun barbaada. Wa ilaa liqaa'in aakhar. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.